ربي جتو مال براومي كيسا براومي ربي حتى موتو مال براومي كي ربي براومي تيري ربي جتو مال براومي كيسا براومي ربي حتى موتو مال براومي كي ربي براومي تيري Egaa ashama harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota keenya odeessaalee guyyaa arrantanaa qabannee isiniif dhufne keessaa waraanni bilisummaa Oromoo waboon guyyaa arrantanaa magaalaa Qondaala duraanii irra deebi'uun to'annaa isaanii jala oolchanii jiru. Maddi gabaasaa Qondaala beekamaa Obbo Jaan Marroo Kumsaa Dirribaatu isiniif odeesse. Egaa odeessaaleen keenya akkuma itti fufetti jira. Artistiin keessan beekamaan jaalatamaan kan dhiheenya kana hawaasa biratti dhageettii addaa horate pirezidaantii duraanii Shimallis Abdiisaa siin ajjeese jechuun itti dhaadatanii jiranii. Egaa akkuma beekamu Shimallis Abdiisaa Yoosaan Geetaahun irratti dhaadannaa addaa gaggeeffamee jira. Akkuma beekamu gaa uummanni Oromoo sagalee bal'aadhaan artistii keessan jaalatamaa kan dhiheenya kana sagalee guddaa uummata Oromoo biratti horate karaa nagayaan akka tasgabbiidhaan eertan isiniif gabaasna. Gabaasni keenya akkuma itti fufetti jira. Kanatti aansuudhaan balaan abiddaa yeroo sadaffaaf magaalaa Bulee Horaatti uumame miidhaa addaa geessisuun himamee jira. Magaalaa Bulee Horaatti yaaddee kan dhufe balaan ibiddaa hawaasa kanarra miidhaa guddaa geessisee jira. Balaa kanaan qabeenyi barbadaa'us lubbuun namaa kan darbe akka hin jiraanne madda oduu irraa adda baafannee jirra. Waddeessaatti humni komaandoo 20 meeshaalee guutuu waliin humna waboo waraana bilisummaa Oromootiin booji'amee jira. Egaa akkuma beekamu komaandoon 20 meeshaalee guutuu waliin qabamanii jiranii. Egaa akkuma beekamu leencichi waraana bilisummaa Oromoo Egaa akkuma beekamu Jaalwaaqoon seenaa addaa hojjetee jira.